oliititti anummaan jaarsi kun hin saalfadha dubartii guguddoo waamee wajjin kolfu. በጣም shame ይዘኛል. Anummaan jechuun amma warra miidiyaa kanarraa ani qal'ina kiyyaaf, hiyyumaa xiyyaaf ijoollee fakkaadha malee nama guddaadha. Hin saalfadha. አግቡ. Yeah, sunshine, go married, married. How old are you, sunshine? Waat naan jette Ingiliffaan. Afaan Oromoo kiyya kun diyaaspooraan galu bara. Najuu ko, atillee jaarsa hin qabdu, Najuu. Maal godhanii anuu tokkocha silaa koppii ko I am married. Ila irreecha dhufu irratti shamarran keenya ka diyaaspooraa ammallee irreechi hafeera, ka Kaayiroo ganaadha. Torbaan kana keessa ana sponsor isinirraa ta'a. $2,200. Warri jaarsa hin qabne hundi keessan Kaayiroo kootta, haaraa isin gurgura. All of diyaaspooraan jaartii hin qabne, diyaaspooraan jaarsa hin qabne, silaa achitti rabbii wal isin jibbisiise waliin argitaniimi. Wal tuffata rakkoon diyaaspooraa, wal tuffata bar, wal tuffata. Dhiirrillee biyya deemeetiniin ta afaan hin beeyne, ta Ingiliffa hin beeyne, ta biyya hin beeyne fidee achitti akka fedhetti itti wannoo ta'uuf ta'a. Qulfii makiinaa doolaarii kana asfaarra'uu barbaada. Muudii hin affaane kana dhiisaa. ሰው በማንነቱ አክብሩት. Dubartilleen ka achi jiru san tuffattee Afrikaa kana deemtee miskiina akka anaa kana fidattee raggaxuu barbaaddi. Quuxessuu barbaaddi waraqaan. Hin nyaattaa, kottu muka nyaadhu ati. Wallaahi, wallaahi, ani osoo billionaire feete taate, citizen miti, double, double, double citizen otoo taate, asii na baaftee nan quuxessitu. በጥፊ ነው የምላት. Dimokiraatiin jiraate jiraatu baate Afrika irraa dhufe jiraate. Yoo isin xiqqoo xarra jette xilfiin ija balleesse gisee poolisiin na qabde, ani Afrikaa dhufee biyya keenyatti jaartii tumuun aadidhaa jedha. Maal fida, maal hin baranne iyyuu anu. Wallahi xilfiin ija balleessite namitti guddoo waggaa 20 30 hamburger nyaattee fuulli isii daa'ima dhalate fakkaatu kana akka gurri isii duduutti kabatu, harki kun irratti hafu, akkanumatti irratti hafamu. Wallahi dubartii waggaa 20, waggaa 10, 15 Ameerikaa, Kanaadaa, ka Awustiraaliyaa kana turte jechuudha. Aniin gurraachi kun yoo kabale harki kiyya kun akkanuma irratti hafa. Foolisa natti fidee mitiire, I don't know. I don't know dimokiraasii jedhaan. Biyya keenyatti nama hidhuu jira, nama fannisuu jira, nama ajjeesuu jira. Ani Afrika irraa dhufe, maaliif si beeka dimokiraasii namni kana jaartii harree akka harreetti duuda keessa tumanii hin taraddaa jechuu faranjii. ማስረዳት እኮ ነው፣ ቀላል ነው። በቦክስ ትላታለህ። ከዛ በኋላ ፈረንጆቹን ታስረዳለህ፣ ታስረዳለህ። ማስረዳት ነው። Amma biyya kanatti, biyyuma kana, biyyaan jiru kana, biyyuma kana jaartiin ta'e isiin akka malee si gubde karaa kana gubbatti lummee isiin dhooftee nama dhoofte, Araboon isitti yaa'ee miti, jaartiitii yaa'ee, jaartii ta'e dubartii miskiina maa tumte sin jedhe miti, biyya keenya hima tumanii jettan. Gidee isiin kabiraa sirratti ilaalte tumuu mitiin ajjeesaniyyuu aadaa keenya jettan, akka aadaati. ማስረዳት ነው። ማስረዳት በቃ ፈረንጆቹን ማስረዳት። So kanaaf yoo dandeettan walii walii keessanii wal tuffatinaa, wal fuudha. Ani isin beeka hunda keessan. Ani amma dhiira jaartii hin qabne baay'ee beeka, dubartii jaarsa hin qabne baay'ee beeka. Maal godha? Mee amma fakkeenyaaf diyaaspooraan keenya dhiirri biyya faranjii jiru kun miskiina waa takka hin beeyne, ta nyaata godhuu hin beeyne, ta afaan hin beeyne, ta oh my God jechuu hin beeyne galtee biyya keessaa fuutee achi fiddee አታረካም እኮ። Jaalala dhugaa waan hin beeyne fi bara ምንም አታረካም። ቢያንስ ቢያንስ ta waggaa 10, 15 achi turte tuni yoo ufillee jaalala wallaalte fiilmii ilaalti, dhagayaa turte haga achi jirtu kana, yooma qaamni isiitu irratti ka du'u ta'e oh my God hin jetti, adaballeeftu si fixachiisuuf of gammachiisuun barbaaddu. Waay dhiyaasa, mee miskiinni biyya keessa jirtu eessa sii beekti? Oh my God kana eessa sii beekti? Sirba rabbi. Eshi atiinoo atiin kasi biraa tuffatte, isa achitti makiinaa qabu, birrii qabu kana tuffatte, Afrikaa yookaan immoo biyya dhayxee miskiina akkanaa kana fidattu. Inni yoo fedhe ifaa dhaamsa, hin beeku ka ifaa dhaamsa, ifaa dhaamsa, akkamitti wannoo jetta? Tabiyyaa san barate inni ol sin aggalaabbatu gadi sin aggalaabbatu yoo feete dalgatti simaa ciisa jirtu suuta miila ol si qaba akkuma biyyaa san isinitti hima. Su'uudii gaafa jiru namichatu iyyuu jaartii biyyatti dhiifatee hiriyyama kiyya gurbaan jaartii haadha ilmaan lamaa biyyatti dhiiseti baara Su'uudii dhufe nutti. Su'uudii dhufe wallaahi isa dhugaa rabbii isinii himaa yookiin yoon tiktookii hawwatee as jala jiraatu mala. Su'uudii dhufe seenaa dhugaa isinitti hima. Su'uudii dhufe gaafa kaani xiqqoo daddalagatee daddalagatee jaartii fidate qoyita. Isaa inni gaafa biyya jiru suutatti kurraazii dhaamsanii kurraaziin beeytanii faanasiin tagaazii itti qicanii jirbi keessa kaanii isa takka hin beeytan ijoolleen baadiyyaa warra akka kiyya baadiyyaa tarsan jedhanii dhaamsa takka jaartiin jaarsa rafaa jiru kana suuta baxxaaniyaa ol qabdee jala gasseettee qabisii kana gootee ol baafattee amma irra hedduun kan warra duraanii kun ka paantii faan qabne jira. Amma rabbi isinii laaffisee paantii miti haffaasa iyyuu godhatanii miti akka daa'ima rabbi isinii laaffise. Warri duraanii kun gariin ka paantii hin qabne faa jira. Qamisii kana godhee qorratee akka abbaan manaa hirribaa kaanetti suutatti inni gizee rafa. Gizee nyaata rafaa asii suutatti jala gasseentee qamisii jalaa ol saabdee akkatti ol baafattee ofirraa achi keettee hiixattee kurraazii kurraazii jedhanii naannoo keenyatti jettee dhaamsitee jala gasseenti. Gizee isiin gasseentee qaamni isii kun tuqe maammadoon galgala marqaa yookiin buddeena yookiin shiimoo beeti yaafarraa nyaateetiin quufee rafe kuni lamba lambaa jedhama kun akka argeetti illee barreessaa jedhama. Irriba hamma gizee ka'ee itti as garagala. As garagalee miiree suutumatti miila kana ol qaba jechuun ol qaba. Dalgatti ol qaba. Inni biyyatti warra akkasitti ol qabaa ture sani jechuudha. Amma gaaf kaanii waggaa 2 Su'uudii taa'eeti kan duraan dalgatti ol qabaa ture kuni Su'uudii waggaa 2 taa'ee jaartii fidate. Jaartii fidatee amma gaafa kaanii jaartii xalabaa fidate xiyyaara fidate ofiitti dukaan dhaqee fidatee amma mushurraa dhaqa keessummaadha dhufte. Dhufte amma gaafa isiin dhuftu kana inni warra magaalaa ta'eera. Jana janaa kana ijaazaa waa buufateera. Ijoollee karaa baaraatirra 5 6 deemte tanaan wal barateera. Ijaazaa buufateera. Akka bakka ifaan hin dhaabne kana manaaminii kana bakka akshinii takkitti sanirraa 2 3 baratee jira jechuudha. Barateera. Jijjiirama qaba akka gaafa biyyaa sanirraa. Jijjiirama qaba. Jijjiirama jira. Waan hunda hin jennu kan nama jaalannu baay'ee as jala jira. Ijoollee jaaladhu baay'ee as jala jira waan ta'eef. Respect isin godhaa jira. Amma ani waan hunda waan afaan hin dubbanneef Allahu akbar fatiyaa faadhu. Baay'attani kaachi. Gizee namni waan akkana haa ta'u jechuun sila ijoolleen isin jajjaaladhu babbaay'een hidhattanii seentanii suutatti dhageeffata. Amma waa akkana isin godhan amma warri akka fatiyaa kun mi'a rakkoon qabdu mi'a mi'a rakkoon qabdu warri akka xaliilee kun ijoolleen gari gariin irra hedduun keessan akkaawuntii 2 baradhaa yookiin hidhadhaa seenaa suutatti shuluut jedhaatini isinii gale. Maaliif isin caluma jettanii zab jettanii yoo seentan haasayaan na harkaa badaan. Amma mi'a waan fedhe yoo haasa'e natti tolti. Si maaliif gizee dhadhaafaa fidii waan naan jettuuf normaalidha. Anamma akka hundattuu haasaa kiyya addaan hin kutu arraafettuma fufnaa fidatee gaafa gaarii amma shaaworii uffata bitee fi shaaworii seenteeti. Shaaworii seentee dhiqattee dhuftee waa nyaattee dhugdee uffata irraa jijjiiree maal jedhee xiqqashoo galgalaa'ee galgalaa'ee wada gaddalee gabbu amma isinumaa axxareera deema. Wada gaddalee gabbu edaa isiin akkuma duraanii san suutatti haaluu ol qabee jidduu seenuu feete isiin. Namichi taraa takka akkuma isiin beektu sanitti wannaa jedhee taraa lammataa garabbatee garabbatee yoo kiyyaa miila isii asirra kaate natti fakkaate. Ani hin beeku. Isii baadiyyaarraa dhufu humna hin qabdu. Namicha ruuza quufeera. Amma achumaan balaatinaa balaatinaa daakee gizee geessee maaluma taatan bada abbaayeen jettee mucaa isii maqaa dagadhee maaluma taatan jette. Mee calli bada tabadde ruuza bade jedhe ruuza bade akkana godhaa calli jedhe kamaale akshinii kun moodela haaraa jechuun ijaarte ofiitti saalfatee miire akka biyyaa sun hin dhufu biyyanatti kana wayyaa san saalfatee maal jedheen sheemiin qabee ruuza bade kana akkana godhe atuma aggalaabbata ruuza bade atuma akkana aggalabbata isinii galee so Jaarsumaaf jaartinuyyuu gizee biyya biyya deemaniitiin walitti dhufan jijjiirama jira. Isinii galee jijjiirama jira. Amma warra as jala jiru kana keessa nama 650 kana keessa hin beektan. Warri jaarsi keessan isin waame, warri jaartin teessan isin waamte, isinii galee akka gaafa biyyaa sanii miti. Akkaataan isin itti jaalala walii kennatanii walirraa fudhattan jechuudha. Gaafa duraa san fa'aa isinii galee wanti hundi haarawaa isinitti ta'a. Jaarsi kunuyyuu akka waan haarawaa isin fuudhe isinitti jijjiirama. Maaliif erga si biraa deeme inni waa hedduu muuxannoo fudhate jechuudha. Kanaaf ani maal isiniin jechuu barbaade gabaabaadhumatti muka kama biyya jiru mana ijaaranii jechuu barbaadetti isinii gale. Muka kama biyya jiru mana ijaaran. Amma akshinii Ameerikaa akkaataa warri Ameerikaa itti walii jaalala kennu warruma Ameerikaattu beeka. Yoo walii yaadulleen homa jiru miskiina biyya baqaa keessallee biyya irraa fidulleen homa jiru. Si galee garuu jaalala walii kennu irratti si galee maarreen akka biyyaatti bokkisaa jedhan barooddii jedhan. Akkaataa warri Kanaadaa itti jaalala walii kennullee warruma Kanaadaattu beeka. Akkaataa warri biyya Arabaa itti jaalala walii kennullee warruma biyya Arabaattu beeka. Isa Itoophiyaa kana immoo hundi kennayyuu beeyna. Suutatti ifaan eega dhaame dalga jala gachiisan xiqqoo amma kana xalaa jira natti fakkaate malee uummanni. Isinii galee? So osoo wal tuffatuu baattanii bakkeema wal bira jirtanii walitti bayxanii natti tola. Natti tola. Baxaam. Uummanni miira keessa galee. Ammumaayyuu osoo yoo tana gorsa kiyyaa dhageettanii walii bilbiltanii siingilii siingilii warra biyya faranjii wal beektan waan ta'eef. Dhugaa haga yoomii addaan fagaattanii gargar teettan maal? Anamni shamarree biyya faranjii tuufaa garaana nyaatti bar wallah. Algaa warqii fakkaatu kanarra akka waan abaarsa qabdu osoo birrii qabdu osoo konkolaataa qabdu osoo mirga qabdu kophaa ofii rafti. Wallahi abaarsa qabda natti fakkaata. Yeroo tokko tokko gise taa'eetiin ilaalu badaamu ijoolleen babbareedduun tun abaarsa qabdi jedha. Biyya guddate kana keessa teette. Mee jireenyummaan ati gaarii jiraattu maa inni? About Egypt jedhe. Dhugaa rabbii mee amma biyya guddatte keessa teette doolaara baankii guuttee gizee gabbaatu even zubaalaa darbuuf garbage ga isin jettanii kana darbuuf konkolaataa yaabbattee deemta bara. Nuti sa'a 5 sa'a 6 miilan deemna miilli nu luqqaate. Faayidaan kee maali? Zalaalama hin jiraattu maali? Wanni ati miila walitti qolloftee raftuuf irraa si gaafata rabbi. Simmeetii lubbuu ta'e taatee akkatti azabaa jirtu kana rabbiin irraa si gaafata. Dhiiraaf si uume dhiiraaf si uume maaliif walitti qolloftee hambargar nyaattee irra raftaa algaa bareedaa kanarra maa kophaa raftaa jedhee rabbi irraa si gaafata kana beektaa diyaasboora. Yoo dhiira achi keessa amanuu dhabde Kaayiroo kootu, Keeniyaa kootu, Sumaalee kootu, Itoophiyaa deemi. Heeru irraa si gaafata rabbi irraa si gaafata. Daabboo ta'e bareedduu walitti oggortee irra teettu kana irraa si gaafata obboleettitii. Deemi. Dhugaa. Garuu mootu diyaaspooraan biyya faranjii warri dhiironni biyya faranjii akka irraa qaban dura. Ollaa ollaan akka namarraa qaba. Dura ollaa keessan gammachiisa. Gizee isa waliin geettan immootu gara keenya koota. Dura diyaaspoora hundi isaa jaartii argatee gizee ka'e warri lafatti haftan koottaa nutti heeruma. Yaa silaa biyya faranjiitti lama lama furuun hin ta'u takka takka. Maal jettan isinii ta'e Fatii Xaliilee hundi keessan isinii ta'eera. Kuni waamicha waamicha obbolummaati. Kuni waamicha obbolummaati. Yoo diddan hin garafamtan. No shamarran biyya faranjii tajaarsan qabne hunda isaanii suura naa erga. Yoo isaan waggaa kana keessan qaadhimanne hiriira waama. Dippoorti isin goosi. Hunda isaanii warra jaarsan qabne hundi keessan dhiironni biyya faranjii jirtan shamarran biyya faranjii hunda isaanii lakkoofsa isaanii adireesii isaanii suuraa isaanii naa erga. Anuu doktora jaalalaati miti yoo isin waggaa kana keessa hin heerumne likkii isin galcha. Inni aslii miti. Yookiin miidiyaa kanarraa baddan yookiin anatu badaa yookiin hin heerumtan. Sadiinuma kana walitti gadi yaana. Waggaa kana siin biyya faranjii jirtu Dhiirri gaafadha. Maqaa nama sanii dhabuu barbaadu. Diyaaspooraan ilmoo ofii fidee dhufee jechuudha. Intala wajjin dhufee biyya kana inni illee takka xabbata laalee baqattuu xiqqoo umriin isaa qixa ilmoon isallee ka isaan qixaa jechuudha. Abbaa fi ilmoon biyya kana dhufanii fiqirii oofataa turan. Dhimma kana baatii 2 dura. An quban qaba miskiinni. Miskiin quban qabu. Ani waan deemaa jiru kana quban qabu isaa dubbiin guddichumarra eegalte. Yoon Abiy illee zinnaashin ari'aa jiraatuun oolu. Dhugaa wallaahi wallaahi maqaa diyaaspoorichaa dha'uun barbaadu. አባትና ልጅየዋ መጥቶ እዚህ ፍቅር ለፍቅር በቃ ሱቀጃ kana keessa singalattatu ነበረ gaggalata kufanii kufanii kuffisaa turan suuqajaa kana keessa jechuudha. Shuf ይሄናል ኦሮሞን በቃ ሻርኳን ta'eera jaalalaan fagaateera jechuudha. ከአሜሪካ ይመጣል፣ ከካናዳ ይመጣል፣ ከዱባይም እየመጣች ነው፣ ከአውሮፓም እየመጣች ነው። እዚህ ማይመጣ ጉድ የለም እኮ ሚያን ኢሳቅ muna matana yoom jaalalli qaba jira muna kurtu ati leencuma kana ari deem wallaa warra calma jedhee akka waan maraatee halkanii guyyaa leencuma ol darbu kan anu mootummaa ta'e hinidha. Kaayiroo kootu yoo jaarsan qabaatin qabaatu ooltu garuu munaan tun qabaatu ooltu. Mee haga isin biraa Minisoota irraa kaateetiniin Jarman dhayitu eessa eessa jirtan isin? Maal go never jetti garuu በጣም የሚያሳስብ ማለት ነው። Jaalalli jaamadha jaalalli maalidha jedhe haadha faaroo jaalalli bal'aan tanasraa tana amma tanasraa tun du'aayii barbaaddi. Nasraa jabaadhu giiftii wayii waa yoo keessaa qabaatte ol daddarbe seetun baay'ee kabbaadha. Hunda caalaa kabbaad jaalalli namni jechuun warri warri haadha qabdan nasraa du'aayii godha. Wallah tanasraa tun baay'ee ulfaatti maaliif beektanii amma bakka warri kun wal lallaalee tuma bakka dafee argatu qabu nasraa takka baadhu taatee yeroo tokko tokko yoo laalu bara amma nasraan yoo akka namichuma nama 99 ajjeesee anka azaabate jedhee silaa gubadha jedhee biyyaa bahee deemee deemee akira 100 guuttadha jedhee gizee inni ajjeesu osoo deemu dhibbara irratti kufee sheeka waan jaalatteef ka afaan afaan quraanatiin himna. Afaan quraanatiin himna waan sheeka jaalatteef. Innaa namichi nama 99 ajjeesee biyyaa bahe. Deemee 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 dhufee ammallee tokkotti. Gaafatee nama kana hunda ajjeeftee akkamiin jaallata kayyate jennaan deemee deemee amma dubbiin na jala dhumte sheekotatti maka adii sanatti makkaate biyya keessaa nama itti fixe san irraa dibbara biyya itti baqatu san yeroo ga'u dibbara irratti Israa'eloota keessaa fuudhu gizee du'u gara baqasanitti achi kufe akkasi akka jaallataa ta'e. Yoo akkasumatti rabbiin dhaqqabee rabbummaan dhaqqabee marsii deebisee malee jaalalli nasraa kun ulfaata. በጣም አብረን ነው የበላነው. Shirri amma isirratti dalagamaa jiru yoo laaltan kunoo daa'imman mataa cinii takkallee biyya keessaa nasraan haadha tiyya jetti birrii nuun ergine jedhaa jirti. Isii asii kaatee sheeka guddaa jaalattee sheekotiin immootu. Na Oromoon kun ammallee gilxinnatti waan jiru tokko hin baranne beektanii amma rakkoon jiru. Gilxinnatii kana beeku Oromoon amma fakkeenyaaf ana osoo dubartii wayii jabduun na jaalatte fakkeenyaaf gilxinnatiin natti heerumuu hin dandeettu. Maaliif mucaa nama heerumtu nama arrabsanitti heerumtee na hin jedhanii. Gurbaa halkanii guyyaa asiraa nama arrabsanii miimooriin nama kennaa ammallee bar dhiphaadha xiqqishu. Miimooriin Oromoon babal'anne amma rakkoon jiru kana amma baay'ee na yaaddessa. Jaalala keessatti amma warra bara kana keessa wal jaalate jaalate keessa ii kana sira kun kabbaan ነው kabbaan ነው ይከብዳል። Garuu rabbiin biraa kan rabbi si alaafis obboleettiti. Ani waan yoo nama takkeetu hin qabu wallaa. Namicha kama jaalatan jaalatte yoo si tasakka'e si tasakka'uu baate si tasakka'e yoo si laa taqnatu laa taqnatu min rahmatillahi hadiisa irra jira. Hadiisa rabbi quraana rabbi keessa jira. Ani hin beeku. Ustaaz ibsaa dhiiftee dhiisuu baatte isuu mirga keetti maa itti oofaa jirta waa dhiisaa jirtaa miti. Garuu hin ulfaata. Nasraa xiyya baay'ee ulfaata. Maalumaaf durrii mataa mataa firiizii wayii laallatin. Durrii mataa firiizii wayii maal laallatin nasraa xiyya maaltu humna keetti ol dhiifaa jira. Qabsaa yama wayii maal ilaallatin anamma xaliilee tana rabbi na haa nyaatu osoo ijaan argeen dhiisu. Inni kun ganama kana hamataa dhufe turte dhufte xaliilee inni kun. Osoo wilima ijaan arge isa dhugaa rabbii isinitti himan. Sadeen kun ganama kanallee haasayaa ture hin jirtu. Bargaafattee rafte gizee an jaalala isiitti qabee aanuun kun osoo jaarsa qabeetu deemtee biyyaa hiru. Anama shamarran biyya faranjii keessa jechuudha. በጣም የሚወዳትና በቃ ብትናፍቀኝ ጠሊሌ ናት። ገሩ isiin faallaa bar jaalalli kun faallaa faallaa bar wallahi waggaatti dhufti akka nama ayyaana waggaa waggaatti asirraa uummanni lolaa koo loltuu koo lubbuu koo garaa koo kufee kuffisaa koo waliin jedha kun mulli ofitti qabee tiriin baga irreecha geettan jedha. Mucattiin rabbi jedhaatiin sa'aadha. Sa'aadhaan faanti warra itti dhiyaatan. Maaliin foon booyyee nyaachiftanii? Qabbanoomtuu inni dhiba baay'ee jaaladhallee waan babbadaa jedhuun hin fedhu. Bareeda jechuudha. Maaluma itti bahe diyaaspooraa hunda keessaa minoon jikko hin dhukkubaa itti naa qaraa banna. Muna bannaatish maaluma taate dhaqaan alaalaa fayyama qabdii garuu waggaa meeqa jaalataara? Gizee isiin mana kana hin jirre illee. Nuti harargee ta afaan takka af takkitti qofa beektu bee keessattuu shamarran harargee jechuudha. Takka qofa. Yoo tole jette tole hayaa yookaan hin ta'u argitee jirta. Kanammoo waan waggaa meeqa isinitti himaa turree soba uffeeyaa turta. Isinuu maal uummanni kun uummata badaa waa barre tokko tokko warri miidiyaa kun ijoolleen harargee kan miidiyaa jirta kun badaa waa barre. Ofiin beektaa maal akka taatan gizee doktorri isinitti himu namarraa fudhattan argitanii fi kalees namicha guyyatti gizee meeqa karaa nu cufsiisu isinuyyuu gabbaasee gabbaasee meeqa keessattuu baradoo keessa gangalataa ture waggoota shanan jahan darbe amma warra jala jirtan keessa Waayit Haawusiin dura Waayit Haawusiin duratti magaalaa lakkuu kana diisii kana gadi baay'ee hoo isin jedhan diyaasporaa meeqa dalagaa dhaabee baradoo keessa qorraaf aduun gangalataa ture. Namichi akkasitti isin dhangalataa ture taboojiteetiin harkatti deeffattee gaara keessan badde intala jaarraa abbaa gadaati. Baraduu danfarii inni irraa cuqqaalamteen taa'inii buna sitti hin tumatanii gadi baay'ee heerumu. Fakkeenya ta'e shamarran hundi isii si eeggataa jirti. Taartii sirratti ilaalachuu barbaadde, ta Jimmaa sirratti ilaalachuu barbaadde, ta Baale sirratti ilaalachuu barbaadde, ta Wallaggaa sirratti ilaalachuu barbaadde. Yaa Rabbii banne. Amma shamarran kutaa kudha takka kutaa takkaa ta'ee kutaa kudhan guutuun wal lolaa jiran. Subhaanallah. Yaa Rabbii kiyya. Hundi isaanii sirratti ilaalachuu barbaadan. Isin immootu akka waan nama qulfii isinitti qollofanii isinirratti isin isin jalaa qulfii baddee cuqqaalamtanii teessan. Hundi keessan gadi haa heeruma sirratti ilaalatee haa heerumu. Maaliif? Yoo jaalattan immoo buchee koo yoo jaalattan immootu anama kan isinii dhaamu beektanii warri amma booda jaalattan akka nasraa kana humna keessanii waliin jaalatina. Wallaahi. በጣም ከባድ ነው። Buchee gargaara live goalii guutaa inni kophaa ofii waan na kiree fadhe isinitti fakkaata. He is best my friend. Wal gargaara diyaaspoora baay'ee as jala jirtanii qabsoo jaalalaatti irra jirra. Gizee hunda cufi irra marsii qofa waan darbina. Gizee mana daaraa dibatu qofa waan darbina. Hundi kee as jala jirta darbi. Xaliilee ammatti gadhiisi. Daddabe. Wallahi na gubde gubadhu ati. No koofiyaa miti. Makiinaa diimtuu yookiin leenca gadhiisi barra. Maa doktor ililli gadi jirta bareedu akka isiiti. Kaayiroon dhuftu xiyyaara yaabbattee makiinaa diimtuu yookiin leenca gadhiisi xaliilee wallahi sitti aareera si abaara boo'e. Wallahi isiin hin rafti jaalala isiitti sitti mara. Wallahi xaliileen tun doktor ililli wal fakkaatti zariidha isiin xaliilee rabbi jedhe. Ati doktor ililliin zariidha fira fira xaliilee wallahi isa dhugaa rabbi fira wal fakkaata bar jarri kun. Akkaawuntii lammaffaatiif sanoo kun. Bade akkaawuntii lamaan mana kiyyatti moniitara qabdi yoo ta'u irraa kaasuu waggaatti dhufti. Intala adeera kiyyaati. Wallaa wal fakkaatanii ban. Jisti wal fakkaata uummanni akka itti. Subhaanallah. Subhaanallah. Ani yoomuu xaliilee akkanatti. Mul'in kee garuu akkana qalatu kaati yoona hambargar halkanii guyyaa ofitti nayxa. Mul'in kee akkana hin qallataare? Akka duututti hambargar ofitti nayxa. Akkana hin qallataa mul'in kee? Akkana hin qallataa? Hin qallataa akka? Akkana hin qallataa mul'in kee xaliilee? Lakkoofsa 8 8 ቁጥር ወላ በቃ itti obsa jedhe, itti obsa. Makiina diimtuu gadhiisi, diina garaa gubii. Baay'ee si jaaladha bannaati. You are my best friend. Jaalalan beektu goggoyduudha garuu ati. Xalileen tun ijoollee amaara ta'itti bada maayini kana illaa nama በቃ Harargee miti Oromoo jechuu keetitu saalfataadha tiyya. ምንድን ነው አንቺ? Wallahi shamara Oromoo TikTokii irratti badhe keessa akka isiin garaa jabaattu bar kadhee foon oyyuu naa deebifte bar. Maqaan isii yoo sammaa inni sira Siifan, Siifan ture. Maqaa maa jijjiirat? Siifan, adde Siifan, Siifan ture bar. Foon oyyuu kadhee naa deebifte biroo godhuu jala. Doktorri guddaan kun kadhatee foonoo deebifte bara akka isiin garaa jabaatte. Subhaanallah, subhaanallah, subhaanallah. Yaa Rabbi ol qajeelche, yaa Rabbi ol qajeelchee nama keessaa. Bucheeko Mangisti, thank you very much. Yaa xaliila mana tirgoota makiinaa deemtuu naan kennitu. Xaliile hin kennitu, naan kennitu. Makiinaa deemtuu, makiinaa diimtuu naan kennitu, naan kennitu. Aboo bannaatti shaasaan harkaan balleessini. Makiina diimtuu naa kenni. Subhaanallah. Daafika Xilawun fayyaa keetii nagaa? Buchee koo, thank you very much. Biramme irratti qaqqabdee barreessuu kana dhiisi. Ee dubbaa keetti share godhaa ooltaati. Biramme olii gadi share hin godhin. Us namni kaas jiru hin gaa. Yaa ana jala. Bucheef xaliilee malee hundi keessa yaa as jala. Maal gootan nama 600 as teettanii qo'e? Min fallagaachuu kun geemii taphataa hin jiru, waan gaarii haasaa hin jiru, isin gorsaa hin jiru, qabsoorra hin jirru. Maal gootan? Yaa as jala deema. Bucheef xaliilee malee deema warri kuwwan. Hin deemtanii? Hin deemtanii? Yaatanii? Ummata deemaa na bira. Laa ilaaha illallah. Laa jedha warri hundi isaa. Eshi taappii godhaa, koppiliinkii godhaa eega deemuu diddan. Yaa Rabbii. Akka ummata ummata kana wajjin. Aboo bannaa taachuu deemaa rafa. Roobsa. Okay. Deemuu diddanii miti. Buchee Mangistii kiyya, thank you. Rooba, thank you. Xaliilee haroonfaatti nagaa qabani, mijeen faa hundi isaanii nagaa. Soddaatiin faa nagaa jirtu jiranii hundi isaanii fayyaa ati gaariidha. Silaal silkii walii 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 qabaannee waliin bilbilu akkanumatti wal jaalanne. Chawu jedhe tokko amaan moo amaan deemi deemi maal goota halkan. Warri jaarsa qabdan immoo meeqa keessantu warri jaartii qabu. Min haadha. Sunshine, እንዴት ነሽ? Bilbila isi siif kennuu hin ta'u. Sirraan fudhu bilbila. Bilbila isii sirraan fudhu. Ati bilbila naa kennitee kaatee jimaa naa biti jetta. Isiin naa barreessitu koomentii jalatti. Koomentii jalatti naa barreessitu. Sagalee kee doktorii. Hi Sunshine, how are you? Waamichaan kashanii koo xalayaa. Amma torbaan dhufu keessa eenyutu wal fuudhu jedhame? Torbaan dhufu keessa. Eenyu wal fuudhan? Eenyu wal fuudhan? Sagaleen kiyya maal ta'e sagalee horii jettan? Na duudee? Na duudee sagaleen? Najaat! Heerumuu addaa? Mi'in daabbaa abdii. Oh my goodness. Sunshine? Abbaa abdii wajjin heerumuu addaa? Raachuuf makkiin walii kan walii kanatti fakkaata. Walii kan jarri. Yep. Makiin atleensii barbaada yaani. Makii jalatti barata deema. Hundi keessa. Makiin atleensii barbaada yaani deema. Hundi keessa. Garuu amma makiin osoo heerumte natti tola. Geetteerti.